kan namni biraa isinii kennu hin jiru. Hiree kana kennaan hin arganne uummanni Oromoo. Tokkoon tokkoon nama aarsaadhaan argate. Tokkoon tokkoon keessan aarsaa kaffaltanii argattan. Aarsaan kun immoo jireenyatti jijjiiramuu qaba jecha. Barnoota teknooloojiitti sirna cimaatti jijjiiramuu tura jiraata. Kanaafuu waan hin taaneen uummata keenya laga tokko waan hin ceesifneen aarsaan hin taaneen kaffalamuu qabu. Kanaafuu mootummaan karaa nagaatiin xumuruudhaaf waan godhe hundi keessan hin beektu. Karaa nagaadhaan xumuruudhaaf waa hunda kallattii maraan aarsaa hedduu kaffalletti deemne. Ammas karaa nagaatiif karra keenya banaadha. Karaa nagaatiif humni hidhatee socho'u kun nagaadhaan akka galu fedhii guddaa qabna. Sana haala kan ta'e immoo mootummaan olaantummaa seeraa kabachiisuu qaba. Maaliif jireenyi uummataa akka hin banneef kana caala namni keenya gaagaa'amee miidhaa hin taaneef akka hin saaxilamne. Kana caala diinni keenya bu'uuraa hiree argatee uummata keenyatti akka hin dabarreef deebi'ee uummata keenyarraa akka hin qubanneef. Kanaaf jecha hin hojjennaa.